Aboo yaaboo qilleensi biyyaa kun isa kuma dukkanaa yaaboo isa koronaan tokkos jiru dukkaneesse. Ah haa dhiiroo maal hay hay aboo dhufe isaa gartee isa boo haa dhufuu dhiisnee anaatu irra jabaadhaa duraanuu Uumanni na godhu sanii ilaalaa oo har'a. Aboo HIV dha moo kachas deemu kun? Isuma dhiiroo HIV motoon dhabde. Aboo koronaa. Hay aboo HIV. Aboo saayiba kiyya qaalii aboo isaa waati hoo. Aboo kun obboleessi oboo Chaayinaa irraa hin dhufaa barboo. Lakki lakki dhiisii boodsi. Biyyoota alaa uummata faranjii sanillee bar guyyatti warra akka Ameerikaa fa'aa warra qabeenya qabu sanni beektaa himsa sanutii kunumaan qabnu bar guyyatti nama 1000 2,000 kana ajjeesu jirta maali gaanu biroo maaliif dhuftee hoo qoy. Aboo isin biraa sabootis haa beektaa miskiinaa fi taajiraa fi kanaa hiyyeessaa kanaa uummata Ameerikaati kanaa Itoophiyaa jeellaa ledhu beektaa hunda isaa laal godheetuma qufumaanii irra gattaa yaa'e. Kanaan akkana dhufuu goote ammanattuu dabarsitee haa. Lakkisitti hin dabarsinaati HIV dhaamsaati bar dureenis na dura hirtami. Obboleessoo bara eegaatti dhufteen xiqqishoo wantiin kiyya kunis gattaa'e malee duraan paawarii anaas irra qaba. Eega. Jala bultii maali garuu aangoo ministeerummaa kiyyallee irraa fudhattee bara. Oo harkadhe egaa bakka ministeerummaa amma laal biitti tun guutuun korona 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 naan jaaniitu maasan bakkaan deemutti TV hundarraa kunii fi magaalaa deemutti korona koronuma jambu bakka hunda. Amti amma bara eegaan as dhufe kanaati akkuma rirrifatte yaa HIV dureen immoo biitti sumaa osoo itii barra. Boon hin dhabamee dhabamuu waan qabaame obboleessa kiyya boo saayiboo mana galeetiin useetumaan taa'ee barceetu jira boonoo mana dubbatu hin dhageenya haa fudhatte boo waa hunda narraa. HIV awwa dureen gaa biitti susaatti gaa amma gaa egaa rifin dhufe kana bar bakkaan deemu hunda korona koronatti faranjoota kan warra akkasii madaafaa fi warra akkasii fooqidha warra akkasitti ifin ala yoo san hunda barboo manatti hin galcheeni. Dhageemi atis guyyaa TV jala taa'itiin qamaa obboleessa kiyya boo uumaatti biyya baasu jirtu laalaan oolu guyyaa rabbi. Oo biyya bar laal mana hafuura booda kee kaa mana hafuura irraa taa'e bar. Obboleessa ammoo akkamitti ammoo ati kun haaluma salphaan nama dabarta ammoo. Salphatti hin dabraan ni beekta harkuma kee isaan jira yeroo guddaa salaamtumaan hin dabraa bar. Ay amma reefu hunda isaan salaan siin jee dabre. Ee haa hay maqaan siin hin jeene kaa. Boo anillee bar boo giseen nama dabru bar nama kana isaan lachuu gammachiiseetiin bar fedhii isaanii eegaan irraa baase boodaan obboleessa kiyya nama dabara malee akkanuma bar akkuma boo bara uumata isaatiin si wallaalee bar. Boo atillee gaa eega gaa fedhii namaa hunda irraa baasee lameen isaanii eega gammachiistee booda an ammoo akkanumatti ilaal bakka namni baay'atuu fi kanuma kana deemeetuma salaamtuma kee isaan jira bar yeroo guddaa salaamtumaan hin dabraa bar biyya bar Amma bar- ufumaan hin mana galchee bar. Giseen dhaga'u meetira takka takka lamafaa jaanii walirraa fagaadhaa nama fageenyi naafati jirru kun takka ni qiyaasa. Ee fageenyi takka ni gaa lakki anaafetti bar hin dabarru bar dureenuu wajjumaan ergamne siin na dura ergame malee. Ee anaas dura ergame boo an bara akka kee kanatti guyya lamaaf akka nama najjeesu ni beektaa umriin tiyya dheertuudha bar nama achisiiseetiin dadhabsiiseetumaan ciibsa boo. Namaan akka keessa jiru ati faayyoo qabde guyyaa takka hin buluun siin jee obboleessa Oo guyyaa takka hin bulu isaa amma. nyaadhee jira. Nama meeqaan bar turaaf godhee dhufe bar yaa akhi ammaan tana biyya Itoophiyaa tanaan dhufe. Itoophiyaan tun ammoo eegaan ifin dhufe ammoo waan hin harka keessa irra hedduun isaanii anaa koronaa kana bakka akka tuffii takka na laalutti jirti beektaa. Koronaa kan jettee bar kaniin faranjoota biyya diinagdeedhaa fi biyya qabeenyaaf waa hundaan guddate san kaniin godhachiisee kaniin mana deebise. Itoophiyaan tun ammoo anaa kana akka tuffiin na laalu jirti bara ammaa isiin kara magaalaa kana ol deemee bar jara qaqqabeetiin lafatti haree isaan agarsiisa malee yoon fi gaa gorsoo geessi fayyaadhaa san hojiirra oolchan qofaa haala san biraa baqachuu danda'a malee amma barra isiin kara magaalaa kana ol deemaa jeetiin deemu jira bara HIV. Aboo kara magaalaa isaan tunis bar jabana gaa namni magaalaa jiraatachuuf karaa rabbaa obboleessoo akkamitti boo ol baata? Sanuma kan isaan dhaqee nama heddummina sanuma kan isaan dhaqee boo seena boo way eegee isaan na tuffatanii faffagaachuu didan. Akkasi seeneetiin deemaati ati amma karam deemu jirta. Obbo akkumaan gabbeettiin barsii wal afaan dhufee bara amma anummaan kunu. Waa'ee Anummaan HIV. kunu shakkii bar aboo akkuma qabamuu isaa sumaanu. Hin qabamtu maatiiti rakkinni hin jiru barkaa dureen biiti HIV HIV jaaniituma suma sodaatan amma barnoomu siyaasa hin jiru bara amma anaan ministeerummaa argadhe boo. Waan bar duraan obboleessa kiyya wayii haasoo qofa. Kitaaba hundarra beetii miidiyaa hundarraan jira boo. Booti duree kitaaba hundarra jirta amma kitaaba irraa diilet formaat si godhee hin jiru boo amma anaa argatee bar kitaaba. Haa saahiba kiyya garuu akkanuma garuu. Haa haa akkanuma wajjin nyaanne hoo. Aboo haa wajjin nyaachuun immoo nyaanneeti barka amma ni beekta amma bar dureen gaafa si erginu sani dallansuu xixiqqoodhaaf si ergine beekta amma ammoo biitti tun hundinuu guddatteeti dantaa takka illee dhabdee bakka akkasitti bara olumarraa bara nu erganii dhufnee beekta amma hanga deebi'aa nun jaanitti hin deebinu boo. Ee likki goote laal. Wajjumaan deebina. Akkana sirrii gooneeti. Sirrii. Obboleessoo. Akka kaa rabbi yaadatan goonu. Ee, Jabaadhu booti. Akka rabbi yaadatan goona boo abshiraa ni Asirra jabaate na yaami. Niin jira Si yaamu boo waliin qabne ni beektaa addunyaan tun diinagdeedhaaf waa hundaan guddatte rabbi hunda jechuudha dagattee nuti amma rabbii nu erga waan ta'eef jecha rabbi hundaa'u dagattee bara addunyaan tun akka ifin jirtutti hin taatu. Kanaaf amma hanga gatteessifnutti biraan yaanu hanga isaan harka kannanii rabbitti olii jennanitti iyyaanu nutis hunda isaanii qaqqabsiinee lafa ciibsina boo. Lafa ciibsina boo. Lafa ciibsina boo. Iyyaanu boo. Iyyaanu. Lafa Wala garra boo ciibsina. bakka Wala garra boo. Yaadan waleet. Siifin dawwal. Ayyee. Ayyee ni qooma godhe. Haa. Bishaan darbuuf deemu si nyaatini, nu nyaatini yefiraa. Guyyaa darbuuf deemuuf hin darbini, ofee gofee na daraa.